sobdoota eeyyee fakkeessitoota bareedina kootti fayyadamanii jireenya koo balleessan. Afaan isaaniitiin damma keessa isaaniitti garuu summii hadhaa baatanii natti dhiyaatan. Eeyyee natti fakkaate. Eeyyee dhugaa natti fakkaate. Yeroo hin bareeda maal akkas maali kee bareeda maali kee bareeda yeroo naan jedhan dhugaa natti fakkaate. Eeyyee dhugaa natti fakkaate. Eeyyee dhugaa natti fakkaate. Dhugaa natti fakkaate. Nagoyyoomsan. Eeyyee bareedina kootti fayyadamanii jireenya koo balleessan. Eeyyee bareedina kootti fayyadamtanii jireenya koo balleessitan. Eeyyee Daawitii koo agarsiistuu qaama koo ati kubbaa koo malee yoom keessa koo argisiistaa. Akkam bareedaa jedhanii warra si goyyoomsan warra jireenya keetti taphataniif gatii isaanii kennitaaf. Eeyyee gatii isaanii kennitaaf. Atis bareedina keetti fayyadamtii haaloo baata. Eeyyee haaloo baata. Kun bareedina gubbaa kee malee bareedina keessa kee ibsu. Eeyyee bareedina keessa kee ibsu. Eeyyee bareedina keessa kee ibsu. Eeyyee haaloo baata. Warra jireenya kee balleessan warra abjuu ijoollummaa kee nyaatanitti haaloo baata. Eeyyee haaloo baata. Eeyyee haaloo baata. Gatii isaanii kennitaaf. Eeyyee nistu. Eeyyee haaloo baata. Eeyyee gatii isaanii kennitaaf. Nistu haaloo baata. Gatii isaanii kennitaaf. Gatii isaanii kennitaaf. Haaloo baata. Nistu warra jireenya kee balleessan nistu. Haaloo baata. Eeyyee haaloo baata. Atis haaloo baata. Eeyyee haaloo baata. Hayyee Anaan baay'ee bareedaadha. Fedhiin qabdu haaromsa kee waan fiddee dhuftee sadarkaa kanattiif bareeda. Fuulduraaf garuu haala kanaan dorgomuudhaaf baay'ee si rakkisa. Nuti tooftaawwan yookaan dandeettii teeknikaa keessaa gadi fageenyaan hin seenne marsaa kanaaf jechuudha. Fuulduraaf garuu haala ittiin dhuydu waan dhuydeessan in darbite fakkeenyaaf. Tooftaadhaan osoo amma suuta jettee lafa keessee si jalaas gadi naqamu waltajjiillee hin balleessu jechuudha. Kanaaf wantoota kana sirreessi. Carraa gaariin siif hawwa waan isaan jaan immoo dhageeffadhu. Sagaleen kee baay'ee natti toleera garuu iyyuu hin qabdu akkamitti akka dhaga'uu qabu abbaan adreessi gootu sun isa akkasii sirriitti itti yaadi kottu gara fuulduraatti carraa gaarii si hawwa baay'ee bareeda.